Manni maree bakka bu'oota uummataa walga'ii idilee kurnaffaa bara hojii shanaffaa waggaa ja'affaa gaggeesseen gabaasni raawwii hojii manneen hojii mootummaa federaalaa miseensota mana marichaaf dhiyaateera. Ministeerri muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed gaaffilee nageenyaa miseensota mana marichaa irraa ka'aniif deebii kennaniiru. Kanneen keessaa gaaffileen nageenyaa biyya keessaa ilaallatan isa tokko yoo ta'u, nageenya waaraa fiduu fi ejjennoon mootummaa maal fakkaatan gaafatameera. ዛሬ በአንዳንድ የሀገራችን አካባቢዎች የታጠቁ ቡድኖች har'a biyya keenya iddoowwan garagaraatti qaamoleen hidhattoonni nageenya hawaasaaf rakkoo ta'anii itti fufaniiru. Hojiilee mootummaan walitti bu'iinsa karaa nagaan hiikuuf hojjechaa jirus jijjiirama fidaa jira. Kanaanis qaamoleen tokko tokko gara nagaatti dhufaa jiru. Haa ta'utii ammallee walitti bu'iinsi keessumaa naannoo Oromiyaa fi Amaaraa keessatti mul'atu furmaata hin arganne. Kabajamoo muummicha ministeeraa ji'oottan ja'an darban kana ilaalchisee maaltu hojjetame? የተገኙ ውጤቶች ላይ ተጨማሪ ማብራሪያ ቢሰጥ ይህንን የሰላም እጦት ለመቅረፍ rakkoo nageenya kana furuuf qaamolee kana waliin mariin akka geggeeffamu hidhamtoonni siyaasaa akka hiikaman haleellaan lammiilee nagaa akka dhaabatuuf waggoottan 3 darbaniif gaafachaa turre. Haa ta'utii mootummaan marii taasiseera jedhus dhimmi nageenyaa jijjiirama agarsiisee hin jiru. Nageenya waaraa akka dhufuuf mootummaan qaamolee dhimmicha ilaallatu waliin marii maaliif hin geggeessu? mootummaan keessan gaaffii nageenyaa kanaaf deebii utuu hin kennin hojiilee misoomaa jedhu akkamiin milkeessuu danda'a? ስኬታማ ምርጫና ሀገራዊ ምክክርስ እንዴት ሊያሳካ ይችላል? በውስጥ የውይይት በር ክፍት ማድረግ አለብን። biyya keessatti ammallee balbala marii banaa gochuu qaba. Namni harfaallaa biyyaa dhaabbate yoo qalbii bitatee nagee jedhe dhifama gochuu qaba. Dhimma biyyaa waan ta'eef ammas dhifamaan darbuuf qophii. ኢትዮጵያን የሚጠቅም እስከሆነ በይቅርታ ለማለፍ ዝግጁዎች ነን። haala buqqaatota siyaasaa ilaalchisuun mootummaan maal hojjechaa jira? Keessumaa naannoo Tigraayitti akkaataa gareen abuut buqqaatota siyaasa isaaf fayyadamaa jiru irratti gaaffiin ka'uun deebiin itti kennameera. በሰሜኑ የሀገራችን ክፍልም ሆነ በሌሎች አካባቢዎች naannoo kaaba biyyattiitti lammiileen rakkoo nageenyaan buqqaan iddootti deebisuuf nageenya itti fufiinsa fiduuf hojiin hojjetamaa jiru maal fakkaata? Keessumaa gareen abuut akkuma kanaan duraa lammiilee kanaaf gargaarsi akka hin qaqqabne gochuun kaayyoo siyaasa isaaf fayyadamaa jira. Kabajamoo muummicha ministeeraa kana furuuf akkasumas qaamolee hidhannoo heeksisuuf hojiin hojjetamaa jiru irratti osoo ibsi kenname. በመንግስት በኩል ምን እየተሰራ ይገኛል? ተፈናቃይ ያልተመለሰበት አካባቢ bakkeewwan buqqaatonni hin deebine waan namoonni deebi'uun barbaanneef miti. Siyaasni buqqaatotatti fayyadamaa jiru Itoophiyaa keessa jiraachuu isaatiin buqqaatotatti fayyadamuun umurii isaanii dheereffatu. Kana fooyyessuuf yaaliin baay'een taasifameera. Hojiin baay'ees hojjetameera. ይህን ለማሻሻል ብዙ ሙከራ ተደርጓል። ብዙ ስራ ተሰርቷል። waliigaltee Pretoria ilaalchisuun haala naannoo Tigraay fi uummata Tigraay nagaa barbaaduuf falli maali kan jedhus gaaffilee kana keessaa isa tokkodha. በትግራይ ክልል ዘላቂ ሰላምን ለማስፈን የፕሪቶሪያው ስምምነት naannoo Tigraayitti nageenya waaraa fiduudhaaf waliigalteen Pretoria abdii guddaa uumuus yeroo ammaa garee abootiin rakkoon jiru cimeera. Gareen kun ammallee rakkoo nageenyaaf sababa ta'ee itti fufeera. Ummatichis har'as garee kanaan dararamaa jira. Kabajamoo ministeera muummee haalli nageenyaa naannoo Tigraay ammatti maal fakkaata? Naannichi marii biyyaalessaa fi filannoo marsaa 7ffaa irratti akka hirmaatuuf bulchiinsi yeroo naannichaa waliin maaltu hojjetamaa jira? Uummata naannichaa irraa hoo maaltu eegama? ከሰላም ወዳዱ የትግራይ ህዝብስ ምን ይጠበቃል? ፕሪቶሪያ ፍቱን መድኃኒት ነው። Pretooriyaan furmaata ijoodha. Pretooriyaadhaan itti gaafatamummaa nutti kenname dhibbeentaa dhibbaa ol deebisneerra. Ammas humnaachi jiruuf ergaan qabu ummata dhiisnee nuyi siyaasaan walaa falminuudha. Ummata dararaa hin ta'inidha kan nuti jennu. Ummanni Tigraay nageenyaaf misooma barbaada. Garuu qaama dirree siyaasaa isa taasifatee itti taphachaa jiru jalaa ba'uu qaba. Dirree otoo hin taane taphataa ta'uu qaba. Kanaaf immoo ummatichi yaada haaraan of ilaaluu qaba. የትግራይ ህዝብ ከመድረክነት ወጥቶ የፖለቲካ ተዋናይ ለመሆን ራሱን በአዲስ ቲንኪንግ መቃኘት አለበት. qaamolee faayidaa dhuunfaa isaaniitiif jecha biyya isaanii ganuun humnoota badiif meeshaa ta'anii fi biyya diiguuf hojjechaa jiran biyya baraaruuf hojiin akka mootummaatti hojjetamaa jiru maalidha kan jedhu gaaffilee miseensota mana maree kanaa ture. ዛሬም በተለያዩ የሀገራችን ክፍሎች har'as naannolee biyyattii garaagaraa keessatti qaamoleen nageenya hin barbaanne ergamtoota ta'uun biyyattii duubaan waraanaa jiru. Filannoon akka hin adeemsifamnes hojjechaa jiru. Kanaafuu filannichi guutuu biyyattii milkaa'inaan akka gaggeeffamu hojiin gama mootummaatiin hojjetamaa jiru irratti ibsi otoo kenname. Qaamoleen kunniin hoo hamma yoomitti yaaddoo biyyaa ta'aniitti itti fufu? ሆነውስ እስከ መቼ ነው የሚቀጥሉት? የኢትዮጵያን ኤግዚስተንስ የኢትዮጵያን ህልውና በሚገዳደር ጉዳይ ላይ መቆም
Jiraachuu Itoophiyaa karaa mormuun dhaabbachuun injifannoo siyaasaa namaa hin kennisiisu. Siyaasni akka biyyaatti itti fufuu keenya gaaffii keessa galchuu hin qabu. Amma mana maree kanaaf kanan mirkaneessu barbaadu. Qaamoleen Itoophiyaa miidhuu barbaadan jiru. Maallaqas ni baasu. Garuu naamana Itoophiyaa hin danda'an sanarraa darbineerra. እመኑኝ ግን ኢትዮጵያን አይችሏትም። አልፈናል ከሱ